Ashama akkam jirtu fayyaa keessanii nagaa keessanii nageenyi faraarri waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Manni kun mana eenyu isinitti fakkaatame? Mana eenyuun jiraadha? Tilmaamaame mee tilmaama namni tilmaama jalqaba argate. Mana eenyuun jira isinitti fakkaatame? Eessan jira? Mana eenyuun jira? Mana suura kana eessatti beektu? Akkamitti beektu? Suura isinitti agarsiisu manuma qofa isinitti agarsiisa. Naa jechuudha mabraati isaan ko nduma akkasuma dukkanaa seebar mana dukkanaa keessa galisse naa mee akkam jirtu fayyaa keessanii hundumtuu nagumaa halaa manni maatiin waatiin yaanta loosin dhuftu sagalee dhagaamaa jira naa jechuudha. Haraka magaalaa Walisoo keessan jedheen deeme Walisoo dhaqee jaartii tokko dubbisuu deeme. Jaartii taate amma bakka maal jaartii taatetti dhugaa rabbii amma jaartii noori hay jedhee maashaallaadhaan ijoollee maashaallaadhaati daddafaati. Nagaa keessanii akkam jirtu? Ani nagaadha. Viidiyoo hojjechuu qaafan dhiise ture. Har'a goonoo na kaafte iddoo sana. Guyyaa 23 booda. 23 booda bakka sireerraan kaasee ilaalaa Finfinneedhaa dhufanii. Nan ture miti dhiifama. Yaa'u nan ture. Yaa'u jidduutti waan adda addaatu ture na dhukkubee du'a gahii maal bakka waan karoora har'a duluunfadheetu man naqee ilaaluu qaba jedhee. Dhufanii anis baga nagaan dhuftanii jedheeni galatoomaan jedhaan asumaan dhugaa jechuun yeroo tokko wanti dubbatan baay'een nama rakkisa. Tarii kan inni isaan caala beekuyyuu kan hin dhufne jiraachuu danda'a garuu isaan yeroon argu wanti namatti dhaga'amu tokko hin jira. Ani baay'een itti gammadee dhugaa galatoomaa maal jechuun danda'a? Obboleetti kootidha. Maatiidha akkoo namni walitti dhufeera taanaan maatiidha. Maatii ofii immoo dubbisuun gaafachuun dirqama keenya. Dubbisuunis dirqama keenya. Kana immoo ndam liif irratti waadaa galee bira barkoo nan ture malee. Gizee baay'een na bilbiltii keessaniis booda kaameeraatti dhiyaachuu dandeenya. Walumaan dhufanii kunoo gaashiyyeen boqotanii dhugaa wajjumaan dhufanii kunoo. Kottu nagaa gaafadhu viidiyoo tokko nu kenna. Gottu dubbisi. Asitti kanas waan ta'e. Dhugaa akkasitti sitti naannessina. Kufa. Ashama harka fuunee masqala fakkaatee dhufe bari. Nagaa keessanii jirtu fayyumaa naguma. Waaqayyo nu gargaaree waan ilma arganneef gammachuu guddaadhaan galata guddaadhaan kan ka'e. Guyyaa ayyaanaa fakkaadheen dhufe gammachuu guddaa waan natti dhaga'ameef jechuudha. Nagaa keessanii jirtu fayyuma. Sirraa galata rabbii liinkishii kana jalatti piinii isiniin godhaa dhaqaatoo jajjabeessaa yeroo kana jechuudha. Yeroo araasii keessa waan baay'ee nama barbaachisaa. Bishaan illee nama jalaa dhufu. Mana araasitti isuma dhugaa koosiin jira. Ani kiiloo namni dhugaadhaaf soba jechuu dhiisuu danda'a malee jechuudha. Dhadhaa mucaa jalqabaa korratti dhadhaa kiiloo 20 qopheesse. Yeroo san kaa bakka waxxaatiidha. Waay irra jirra. Ji'a tokko iyyuu nyaanne dhugaa jechuun keessummaan irratti baay'ataa ture. Baay'ee jechuun waajjirri keenya waajjira koo nama 3,000 faana hojjedhaa ture. 3,000 alaqaa koo fi waardiyyaatu hin dhufne miti. Sadaniyaa makibabii fi waardiyyaa qofatu hin dhufne fi maashinootaan irratti hojjetaa ture. Malee hundumtuu nama 20 ta'anii ji'a tokkoof wayi na bira dhufaa turanii jechuudha. Har'a nama 20 erguu boru nama 20 liistii qabu isaan. Akkasitti. Kanaaf bishaanumti illee manaa dhumaa ture dhugaa. Mana araasitti bishaan hin barakatu. Wanti barakatu hin jiru. Wanta sukkaarri hin barakatu, bishaan hin barakatu, midhaan hin barakatu. Kana durjii alama ji'a 3 ga'utu torban tokko faatti dhuma waan isaa kun beeku. Keessummaadha gammachuudha dirqama nama isaafi miti. Waan nama dhiyeessituufi miti. Waan isaa laabee akka mana araasii jiru hin beeku. Naafis warri beektamee nu naa deebisa. Beekuma akkati aartuuf akkati qoramtuu fi seexanni godhatee hin beeku. Waan akkasii. Inde dhadhaa kiiloo 20 jechuun
Gisee kanatti too herreegamee. Hojii kanan jedhe marqaa kiiloo 50 qophaa'e. Ka obboleettii Amsaalutu daasisee isa kan ragaadha kun ragaa dhugaa jirudha. Kanaaf bakka juma isaatti dhume bakka gaafa ji'a isaatti haa kunis mana hin jiru dhaqee daasise gaashee bitee. Yaa Finfinneen waan qophaa'etu jira waan ta'eef dhaqee qophaa'aa bitaa indaakamaa ture. Kanaaf iyyuu jechuudha gara finishiingitti hoggaa dhufnu yuutuub ishii yoo isinitti tolullee baate banaa lafa godhaa fi daayipariin hin barbaachisaa, waayipsiin hin barbaachisaa, waan hedduu barbaachisaa. Kanaaf warri barbaadan immoo jalatti jechuudha suupper teenkiidhaan mana kootti miti dara mana kootti naasaa jira mana ishii dhaqaati maashaallaa jedhaanii suupper teenkii godhaa fi liinkii kana jalatti isinii gubbiin isinii goonu qabadhaa dhaqaati jechuudha. Dhugaa rabbii baay'een gammadee akkasittis immoo waaqayyo gargaare lama ta'uun iyyuu waa tokkodha. Kanaaf waan jettu qabdu. Kanaaf bakka kanuma dhufu isaanitti gammadee caalatti immoo waa biraarrayyuu yaa mana teenya waan ta'eef yeroo baay'ee viidiyoo yeroo hojjetan immoo waan bira mal qabna isuma hojjannaa nu ilaala laayik sheer godhaa jechuu barbaannaa. Kana booda yoo viidiyoo hojjetanii ilaalaa fi sheerii godhaa fi kana sababiin isaa akka durii hojii deemuu hin dandeessu. Mucaan hanganni guddatee waggaa 4 waggaa 5 mana barumsaa galutti manuma teessi waan ta'eef viidiyoo ishee ilaalaa fi jajjabeessaa fi sheerii godhaa fi laayikii godhaa fi yoo mallee dhaggeeffachuu isinitti toluu dide banaa fi lafa kaa'aa fi televizyiiniidhaan laaptooppiidhaan taabileetii warri qabdan moobaayiliidhaan banaa fi lafa kaa'aa fi isiniin jenna. Kanuma. Subscribes godhaa dhugaa rabbi subscribes godhaa fi Maatii haaraa ta'a. maatii haaraa Beeknaa jedhaati. maqaa inni jettee mucaa Kamunya Saamu'eel Saamii. Saamu'eel maal ijoollee maqaa Yesaara yaadnaa yaadnaa Mucaa mana Waaqayyoo hojjetu sana Saamu'eel. bakka kanaan booda hunda dandeessu nafeet haadha Saamii jenna jechuudha. Saamu'eel jechuun dhufee biyya keenyatti namni tokko mucaa godhateera taanaan maqaan hin waamamu. Maqaan hin waamamu maqaan keenya irraa Mucaa godhannaan maqaa haadhaa baluu abbaa baluu jedhama malee maqaan hin waamamu. Maqaan hin waamamu. Kanaaf haadha Saamii jajjabeessaa maashaallaa jedhaanii waaqayyo bagas gargaare jedhaanii gargaarsa waaqayyooti dhugaa. Namoonni baay'een gizee garaatti baatan an darban meeqatu jiru. An akkasumattis immoo waan meeqa keessa dabarsan hedduutu jiru. Waaqayyoo nama gargaaredha. Du'anii galuudha. Ijoollee biyya lafaa irratti fiduu jechuun haati aarsaa taatee deebitee nama namaaf kennite jechuudha. Waaqayyo immoo gargaaree akkasumatti iyyuu akkas mucaa nagaa aammachuun ofiis nagaa ta'anii akkas ta'anii haasa'uun waan guddaadha. Baga waaqayyo si gargaaree maashaallaa jedhaanii warra amantii keessanii jechuudha. Waan itti amantanii warri gooftaa Yesuusitti amantanii gooftaa Yesuus bagas gargaaree jedha. Warri mabeetee maaramitti amantanii mabeetee maaramiin bagas gargaarteedha. Warri immoo waaqa tokkichatti amantanis waaqayyo tokkichi bagas gargaaree jedhaani waan itti amantanii diimokiraasiidha amantii waan ta'eef jechuudha. Kanaafiyyuu jedhaanii isiniin jedhaa viidiyoo mana ishiittiin walitti deebina kanarra nagaatti turamaa isinitti baay'ata. Nu nuffitummoo jechuudha.